xalayaa jaalalaa hiriyaaf barreeffamte. Filadhu har'a saahiba gaarii qabeessiin deemaa ta'uu keerii. Xiqqoo dubbachuuf waa'ee hiriyummaa ani maqaan gonkoo soorattiin jedhama. Iddoon dhaloota koo lixa Harargeeti kan hin jiraadhulleen biyya Arabaati. Isii hunda olii gaachana anaaf irkoo hiriyaa dhugaadhaa isii guyyaa rakkoo. Tan anaaf waa hunda taatu bakka harmee buute isii akka obboleettii harka koo na qabde hiccitii jiruu koo isii na gorsitu tayyoon dogongoree hanqina koo naa guuttu. Osoon sitti nimne rakkina koo hunda fuula irraa na beeyta oo jettee owwaattee rakkina koo hundaaf na bira dhaabbatta. Biyya ambaa keessatti harmee na deesse bakka buute absheersiif hin jira humaan yaadinnaan jette qomo ofii dhooyte hedduu na boonsite. Kanaaf ati anaaf waa hunduma caalta harka koo na qabda yoon kufe na kaafta. Waa'ee kee dubbachuuf jechaatu na hanqata ani si qabaachuu koon onneen koo na gammada. Hedduun si jaaladha hiriyaatoo qaalii nagaan naaf jiraadhu hamtuun sin argini nagaan naaf jiraadhu hamtuun sin argini. Jaalalli kun immoo fayyaa ijoollee akka uffataa yoo qaqqabaa hin oolle haara'umsa isin jalaa maataa yoo kunuunsan aanan caalaa addaata.